Barattoonni keenya maatii Odaa Akaadaamii bakka jirtanitti nagaan keenya isin qaqqabu. Barnoonni keenya Afaan Oromoo guyyaa 61 tartiiba isaa eeggachuun kutaa 5ffaa irra gahee jira. Isinis hiriyoota keessan affeeraa yaada keessan nuuf qoodaa. Sabiskiraayib, laayik, sheer taasisaa nu waliin adeemsatti fufaa. Namoonni karaa onlaayinii keessaan barachuu barbaadan barnoota Afaan Oromoo, Ingiliffaa, Afaan Amaariffaa nu biraa haala hawwataaf quubsaa ta'e ni argattu. Lakkoofsa armaan gadiitiin karaa iimoo, waatsaappii fi teelegiraamii nuuf bilbilaa. Guyyaa har'aa qubee gurguddaa Afaan Oromoo kan waliin ilaallu ta'a. Oromiyaa taላላቅ ፊደሎች አብረን እናያለን. Kana duraa qubee gurguddaa Afaan Oromoo 26 waliin ilaalletu turre. Ta'us har'a jarri kun 33 ta'aniitu kan isaan dhufanii jiranii. Sababni isaa qubee dachaa wajjin walitti dabalamanii tartiiba isaan ittiin qubee Afaan Oromoo keessatti barreeffamaniin isiniif kaa'een jira. Jarreen kana wajjin wal isin habarsiisu jechuudha. Qubeewwan qeenxee fi qubeewwan dachaa waliin jiru jechuudha tartiiba isaaniitiin. Ni jiru waan ta'eef isaan kana waliin ilaalla. A, ba, ca, cha, da, a, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, nya, o, pa, pa, ka, ra, sa, sha, ta, tsa, u, va, wa, ta, ya, za, zha. Qubeen gurguddaa Afaan Oromoo qeenxee fi dachaa 33 kanneen fakkaatu. Qubeen dachaa akkuma as keessatti argitanii warreen qubee gurraachaan barreeffamanii jiran kanneen 7 yogguu ta'an, qubeen qeenxeen immoo akkuma kanaan dura kutaa jalqabaa irratti ilaalle 26tu jiru jechuudha. Isaan kan 33 isaanii sirriitti beekuu isin barbaachisa waan ta'eef sirriitti irra deddeebi'uudhaan shaakaluun sammuutti qabadhaa. Barnoonni keenya qubee Afaan Oromoo kanuma irratti kan golabamu yogguu ta'u, kutaa 6ffaatiin qormaata qubee Afaan Oromoo wajjin wal qabatu ni qabdu waan ta'eef isa kanaatiif sirriitti itti qophaa'aa. Qubeen dubbachiiftuu eenyu akka isaan ta'an, qubeen gurguddaan akkamitti akka barreeffamu, qubeen xixiqqaan akkamitti akka barreeffamuu fi akkasuma qubee dachaa warreen ta'an, qubee qeenxee warreen ta'an, qubee dubbifamaa warreen ta'an isaan kan qormaata qoba qobaatti ni qoramtu waan ta'eef haala kanaan itti qophaa'aa.